Darsi bismillah darsii edaa barannee turre kitaaba Aqidatu Xahaawiyyaa waa hedduu sifa Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa waan isaan malu laallee turre. Qayyuumun laa yanaamu jenne. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hiikaa kana mee nama naa hiikuun barbaada. Qayyuumun laa yanaamu. Haya, nama tokko ufumaan fi sabiilillah odoo an kayin jenne. Qayyuumun laa yanaamu maal jenne mee? Ee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uf danda'ee dhaabbataa kate kanam tokkotti naa ajabne. Laa yanaamu, hirriibni ka isa hin qabne. Hirriibni laa ta'khudhuu sinatun walaa nawmu, hirriibni Rabbii keenyaan hin malu. Namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhaabbataadha, binafsi ufiin dhaabbata, wa qaa'imun lighayri muqiimun lighayrihi, makhluuqa kanallee isaatu dhaaba, nullee isaan nu dhaabe. Qayyuum jechuun akkas, ka waan tokkotti na ajamne, ka ufiin dhaabbataa ta'e, kammoo waan biroo dhaabu jechute. Ayyee, khaaliqun bilaa haaja. Ayyee, maal jette? Khaaliqun bilaa haaja. Ee, ni uuma makhluuqa isaa keessaa'u insii fi jinnillee. Bilaa haajaa jechuun kun maal jechuudha? Bakki isaan isa ajajanii isa fayyadaman jechuudha. Mee kabiroo haa. Irra haajaa barbaadu jechuudha. Eewa, haajaa ittiin qabu waan uume san. Namni ree hogga waan tokko tolche itti haajama waan san. Kanuma kanaami. Bilaashin namni waan ni tolcha? Bilaashin itti tolchu. Waan tolchitu san itti haajamta. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa wayita uumu haajaa takka illee irraa hin qabu duuba. Hayyee, duuba maaliif uumu? Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Haya, raaziquun bilaa ma'uunaa jechuun kun maal jechuu? Kana amma kana nama hiiku gaa. Raaziquun bilaa ma'uunaa mee? Hayyee. Ati silaa jabaa sagalumaa si qusatame. Eh? Ni soora Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala bilaa ma'uunaa jechuun kun maal jechuu? Waan amma sooru san, waan razzaqu san isa rakkisuun maletti kana hogganaami. Kanaa maalin kenna, kana maalin obaasa, kana maalin nyaachisa, kana akkamittiin fayyisa, kana akkamittiin jechuudhaan maletti kana hogganaami. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala gabroottansaa ni soora. Haya, mumiituun bilaa makaafa. Ayyee. Dhuga aboo, ati kitaaballee qabdu immoo jabaadhaati. Mata waraabee jechuun kun laala. Namni garii dhuga Rabbiin ni ajjeesu bilaa makaafa. Ayyee. Maal jettan? Dhugaa keeti, sodaarraan qabu. Ammallee jarri sun maal jettaniini, ufirraa sodaatetii mi ka ajjeesu jechuudha. Kanuma kanaaf ajalumaa gahee ajjeesa malee firraa sodaatetii mi jechuu duuba. Akka namni nama ofirraa shakke dhawaa deemu gartee uf jalaa, kanuma kanaaf akkasii miti amriin Rabbii keenyaa jechuu subhaanahu wa ta'aalaa. Qaceellootti qu'atuun dirqama ta'a. Kanuma kanaaf dhaggeeffatuu qofa osoo hin ta'in alanfatuun dirqama ta'aan jee. Isinii galee waan hin jee? Haya, mee maalirra dhaabne? Achirra laalla'u duraame. Namarra dhaqatuu fi karra dhaqanne achumarra adda baasan bee. Eessarra dhaabne hoo? Maal jette? Hayyee, maal jettame? Mee eessarra dhaabne? Sheekha kalee eessa dhaabne jeen. Darasichi dhufee sheekha bira gattaa'ee kitaaba banatee, sa sheekha kalee eessatti dhaabne jee duuba. Silaa ka eessatti bakka itti dhaaban beekuu qabu eenyu? Jarati inni lulluuqata kute kitaaba irra dhaqanne. Sheekha biratti eega waliin cufe hin banne, hogguma dhufu kana bane. Isa sheekha kalee eessa dhaabne jeje. Eessa dhaabne hoo kalee? Aha. Hayyee. ما زال بصفته قديما قبل خلقه jennee kanas qaraanee turre. Hundaa'uu haa ta'u, amma akkuma isin jettan sanii isinii godha. Bakki irra dhaabbanne ليس بعد خلق الخلق استفاد اسم الخالق. Ani immoo bakka itti dhaabne numan beekaa beekaatuma isin gaafadhe malee haa ta'u. لم يزدد بكونهم شيئا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لم يزدد بكونهم شيئا. Ilmi namaa kun waa tahee argamuu kanaan Rabbiin waa humaatuun dabalanne. لم يكن قبلهم من صفته. Waan odoo ilmi namaan uumamin dura sifa Rabbii keenyaan tahin, eega namni nama tahee argame wanni Rabbiif dabalame takkallee nuu jirtuuya. Rabbiin uumaadha, osoo ilmi namaan uumamin duraa'u inni khaaliqi jechuudha. Akkana wakalaami nama argamsiisee. Namni garii waan tolchee yaamamaa beek. Eega waan san tolchee argamsiisee nama waan san tolche jedhanii, nama waa tolchuu beeku jedhamee ilmi namaa akkasii yaamama. Rabbiin keenya immoo سبحانه وتعالى osoo ilmi namaa waa taheen argamin duraa'u sifti Rabbii keenya khaaliqi, ka uumu, ka waa uumu jedhameeti sifa qaba Rabbi سبحانه وتعالى. Nama uumuu jecha khaaliq hin taane. Khaaliqummaan sifa isaati. Ka uumu ta'uun kun sifa Rabbiiti سبحانه وتعالى. Sifti Rabbii keenyaa akkuma zaata isaa sifa guyyaa keessaa argamte osoo hin taa'in, ta bakka isin irraa kaate nam tokkollee nuun beeyne jechuudha. وكما كان بصفته أزليا. Akkuma Rabbi سبحانه وتعالى sifa isaatiin ka dur jiru ta'e, sifti isaa bakka irraa kaate hin qabne, كذلك لا يزال عليها أبديا. Abadillee sifti isaa bakka itti dhaabbattu hin qabdu jechuudha. Ilmi namaa bakka irraa ka'ee qaba, bakka itti dhaabbatu qaba. Wanni Rabbi uume hundi bakka irraa kaate, كل شيء مستقر, bakka itti dhaabbattu qabdi. Samii dachiin bakka itti dhaabbatu qabdi. Uumamni hundi bakka itti dhaabbatu qaba. Bakka irraa ka'ee qaba, bakka itti dhaabbatu qaba. Jireenyi Rabbii keenyaa سبحانه وتعالى bakka irraa ka'ees hin qabu, bakka itti dhaabbatus hin qabu. Jireenyi isaaf jireenya tokko kun. Sifti Rabbii keenyaa سبحانه وتعالى Rahmaan ta'uun, Rahiim ta'uun, Raaziq ta'uun, ka nama sooru ta'uun, ka rahmata namaa godhu ta'uun, sifti tuun waan guyyaa keessaa eega rahmata namaa godhee moggaafame osoo hin ta'in, sifuma zaatasaa tanuma duris qabu, ta guyyaa tokkollee irraa muramuu hin teenye, bakka itti dhaabbattus hin qabne jechuudha. كذلك لا يزال عليها أبديا. Hin shaaramu, hin dulloomu, hin du'u, hin jirjiiramu, hin dadhabu, hin dhukkubsatu, hin rakkatu. Sifti Rabbii keenyaa سبحانه وتعالى fuuldurallee irraa bakka itti dhaabbattu hin qabdu. Akkuma zaatti isaa bakka irraa ka'e hin qabne, abad jiru, fuuldurallee sifti Rabbii keenyaa abadi, waan karaa citaatii miti, waan karaa dhaabbataatii miti jechuudha. أنت الآخر فليس بعدك شيء je Nabi صلى الله عليه وسلم du'aayii san keessatti. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الآخر وليس بعدك شيء. آخر Rabbi سبحانه وتعالى hafaan mootii hafaa ta'e jechuudha. ليس بعد خلق الخلق استفاد اسم الخالق. Amma kuni ni bayaanse waan amman gareefu xiqqishoo mataa isini jajjabaate san jechi kun akka gaariitti adda baase. ليس بعد خلق الخلق eega waan uume kana uume, استفاد اسم الخالق maqaa khaaliqa ju'u kana eegasii miti ka argate Rabbi سبحانه وتعالى. Eega uumaa isaa uumee maqaa khaaliqa jee kana argatee miti. Durumaanuu khaaliqi inni سبحانه وتعالى nama uumee jecha guyyaa keessaa moggaafamne jechuudha. Leysa ba'da khalqil khalqi, eega uumaa uume, istafaada ismal khaaliqi, maqaa khaaliqa juu kana eegasiin arganne. Rabbi subhaanahu wa ta'ala sifti khaaliq jettu tun sifuma Rabbii keenyaati durumaawu jechuudha. هذا توضيح وتكرار لما سبق جديني وان أما ريفو دبر خنا. ولا بإحداث البرية، uumaa argamsiisuudhaan، استفاد اسم الباري، maqaa isaa baarii kajuu eegasiin arganne. Rabbi subhaanahu wa ta'ala الباري jechuun الخالق jechuun البارئ المصور. Quraanni aayaanni sun asmaa hedduu of keessaa qaba. Kana kanaami الباري jechuun الخالق jechuma, ka uumu jechuma ta'e. ولا بعد إحداث البرية، eega uumama kana argamsiisee، استفاد hin arganne اسم الباري، maqaa baarii juu. Durumaanuu sifti baari، البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، البارئ المصور، sifti tuun waan guyyaa keessaa Rabbii keenyaaf argamee miti, sifa zaata isaa ta duraanuma jirtu jechuudha. Gartee lalam من أسماء الله عز وجل الباري، يعني الخالق jechuma, ka uumu jechuudha. Keexiqqaan kun maal jaa? البارئ jechuudha. Kun maan dubbatuusa mee maal jaa keessan kun? Mee na fidi, mee godhaka kanuma beeku si beeka jee. Yaa buburree Rabbi jee, warra gammoojjiitti akkanuma adda babbanee umaan beeku beeka, kanuma babbanee harfi isin kaasu namtichi. Ah, warruma beeku si beeka, yaa babarruuti jee jeetuma kaayee jee. Akkasuma wanni ijoollee akkasuma harkaa godhuu jirti fakkaatti. Abshir baabaa kee. Oo, ee, dhugaadha, kee kuni waan ajaa'ibaa qabaa. Lakkii baabaa kiyya. Ati amma isa kana dhiise, anuma jala deeme. Umaa inni kunumaa sin duroomsu, na jala deeme. Dhageessee? Akkas jedhaniini duuba. له معنى الربوبية، gooftummaa duraanuma qaba Rabbiin keenya. ولا مربوبة، ka makhluuqni kun tokkolleen hin jenne. مربوب jechuun ka inni irratti gooftome kana jechuu duuba. Kana kanaami. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ma'anaa rububiyyaa tasaati. Gooftummaan Rabbi jechuun ma'anaan المالك والمتصرف والمصلح والسيد janiin. Ma'anaan Rabbii kun hedduudha. Kana kanaami. المتصرف ka taligaa hawaasa isaa tajaajila taligaa godhu jechuudha. Oliga gara gaggalchu waa'ee isaanii jechuudha. المالك mootii yoo ha aalama kana han dhurfate, aalamni hundi han dhur waan saati jechuudha. السيد gooftaa jedhaniin. Ati amma kanuma qabadhume, gooytaa jedha bar ummanni keenya, gooytaa jedhanii, yaa gooytaa kiyyan jedhaniin beektu ati. Gooytaa jechuun sun yaa Rabbi jechuma kanatu, gooftaa jechuma tu. Yeroo kanaame Rabbi jechuu kana maalan akkasitu. له Rabbii keenyaaf subhaanahu wa ta'ala ma'anaa rububiyyaa, gooftummaatu isaa jira. ولا مربوبة، ka makhluuqni silaa inni irratti gooftomu kun tokkollee nuun jirre jechuudha. Odoo kun hin jirre qaba jechuudha. ومعنى الخالق، Rabbi subhaanahu wa ta'ala sifa خالق jettu qaba. الخالق البارئ المصور، الخالق البارئ، sifatana qaba Rabbi خالق haju. ولا مخلوق، odoo makhluuqni tokkollee lafarra hin jirre jechuudha. Sifti Rabbii keenya sifa azal jechuudha. Sifa guyyaa keessaa tolfamtee miti jechuudha. Ammas fuuldura zalaalam bakka itti dhaabbattu hin qabdu jechuudha. يوصف بالربوبية بلا بداية ولا نهاية jedhaniin. Akkasi gooftummaan isaa. وكما أنه محيي الموتى، akkuma Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala محيي الموتى je'ee uf yaame, ka du'aa jiraachisu, ka du'aa kaasu je'ee uf yaame، استحق هذا الاسم، maqaa kana Rabbiin abbaatti taheet maqaa kana ka ufii godhe، قبل إحيائهم، odoo naman kaasin, odoo waan tokkon kaasin dura jechu. المحيي المميت hogga jennu, muhyiin kun eega. Waan du'e kaasee hin moggaafamne Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Asmaa'a isaati, sifa isaati, al-muhyi, al-mumiit jennee ka sifa Rabbii keenyatiin yaamnu tun. Akkuma odoon waan du'e hin kaasin duraa'u maqaan isaa, sifti isaa muhyii ta'e. Kadhaalika istahaqqa isma al-khaaliqi, maqaa khaaliqa ju'us akkasitti haqa godhate Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala qabla inshaa'ihim, odoo naman kaasin duraya. Kuni waan nuti akka aqidatitti amannu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala ajjeesaadha, jiraachisaadha, kaasaadha, razzaqaadha, ni soora, ni jiraachisa. Duniyaa tanarratti ilma namaa jiraachisee ammallee du'a murtiitti godhee, eega dhumanillee kaasee jiruu lamaanii jiraachisee, akkuma eeda wanni baa'isuun bilaa mashaqqaa jenneemi. Maal jechuu akkas jechuun? Baa'isuun bilaa mashaqqaa jechuun sun maal jechuu? Eda dabree bar waan dabre malee isheen naman gaafatu. Baa'isuun bilaa mashaqqaa. Kas nama kitaaba hin qabne irra jabaadha. Nama sammuu kanaa irra jajjaba jechuu, warra dubbii daagalee jira bar. Kanni kaasa Rabbi kaasinsi sun waa takka isatti ulfaatu maletti jechuudha. Itti rakkateetiimi jechuudha. Kana wakalaame. Wamaa khalqukum maal jedhe? Wamaa khalqu walaa wamaa ba'thu walaa khalqu illaa ka nafsin waahida. Amma gartee akkuma sani amanne san, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala muhyii, kaasaadha. Tuni sifa isaati. Istahaqqa haadha al-isma qabla ihyaa'ihim, odoo waan tokko hin jiraachisin durumaanuu sifti isaa ka jiraachisu je'ee sifa godhate. Kadhaalika istahaqqa isma al-khaaliqi, maqaa khaaliqa ju'us godhate Rabbiin keenya, sifa khaaliqa ju'u odoo ilma namaa waan tokkollee hin uumin duratti jechuudha. Kuni waan nuti aqiidaaf itti amannu. Dhaalika bi'annahu alaa kulli shay'in qadiir. Maaliif akkanatti waamame Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala? Isaatu bar alaa kulli shay'in qadiir. Rabbiin kunis waan nuti aqiidaa itti amannurraa. Rabbiin waa hundarratti danda'an. Laa yu'jizuhu shay'un fil ardi walaa fis samaa'i jechuudha. Asirraa maal jedhan? Gizee garii namni haasawa walirraa dhadhaalee, innahu alaa maa yashaa'u qadiir wa bil ijaabati jadiir, innahu alaa maa yashaa'u qadiir jechuun sun sirrii mijaaddu jechi sun. Aayaata tokko keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee kaasinsaa gartee maal jedhaniin, guyyaa qiyaamaa nama kaasuudhaa keessatti aayaata wa min aayaatihi khalqu samaawaati wal ard wamaa batha fiihimaa min daabbatin wa huwa alaa jam'ihim idhaa yashaa'u qadiir. Kana wakalaame wanni sun waan waqtii qabu waan ta'eef, waqtii fedhe sanitti kaasa wanni je'eef, waan santu waan yeroo qabu jechuudha. Malee hoggaa Rabbii keenya fakkeessinu, Rabbiin waan akkanarra dandayaadha jennee waan tokko irrattis hin gabaabsinu. Tokko alaa kulli shay'in qadiir akkuma ufiin jette. Innahu alaa maa yashaa'u qadiir tun kalimuma afaan namarra dhufte malee, Rabbiin waan fedhe irratti dandahaadha jedhanii akkana gabaabsuun bareedaa mi haasofnu kun. Akkuma hadiisaa fi Quraana keessatti dhufeetti, innahu alaa kulli shay'in qadiir. Maaliif? Li'umuumi mashii'atihi wa qudratihi. Mashii'an Rabbii keenyaa, fedhiin Rabbii keenyaa, dandeettiin Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'ala waa hundarra wal geesse. Garii danda'ee garii ta dadhabu hin qabu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dandeettiinsaa waa hundarra wal geesse. Tanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala waa hundarratti dandahaadha jechuun kun waan namni muslimaa tokko itti amanee irratti illee jiraatee irra guddatuu qabu jechuudha. Akkas jedhaniin. Qaadirummaan Rabbi, qadiir ta'uunsaa sifa isaa ta'a zalaalam illee jiraattu, ta bakka irraa kaate illee hin qabne, ta Rabbii keenya wajji jirtu jechuudha. والله سبحانه وتعالى وصف نفسه بأنه على كل شيء قدير. Akkana ofiin jee Rabbiin keenya. Waa hundarra danda'a, minal mawjuudaati, waan argamee jiruu fi waan hin jirree fi qudraa isaa Rabbiin waan tokko irratti hin gabaabsifne, laa yu'jizuhu shay'un. Waa hundarra danda'aadha jenne malee waan kanarra danda'aadha, kanarra danda'a jennee maqaatti hin goonu, maqaan dhooynu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkuma ufiin yaame waa hundarrattuu dandahaadha. Wa kullu shay'in ilayhi faqiir, wanni hundi Rabbitti haajamtuudha. Kana huno makhluuqni hundi Rabbitti haajamata. Ilma namaatii fi silaa jinni, warri aqlii qabu ka silaa uf dandeenya jiru, makhluuqni Rabbii kun, uumaan Rabbiin keenya uume, uumaa uumama afaan hin beeyne ta Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa uumee ufumaa razzaqu. Namni silaa rizqii barbaaddata ori'u makhluuqa Rabbii kana keessa waan muraasatu. Kammoo ufin beeka silaajuu ilma namaati. Kunillee Rabbitti haajamaadha. Wa kullu shay'in ilayhi faqiir. Wanni tokko Rabbi irraan duroomu, malaayikalleen, samii dachiin, jinnii fi insiin, wanni afaan hin beektuuf afaan hin beekne hundi. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa'u ila Allaahi wallaahu huwal ghaniyyul hamiid. Duniyaan kuffaaraa taa Rabbi irraa duroomne jette. Waan uumama ja'an hunda dhuunfaa keenya jala oolchine jedhan. Dhukkuba dhuunfaa keenya jala oolchine, oow'a dhuunfaa keenya jala oolchine, qabbana dhuunfaa keenya jala oolchine, caamaa fi hoongee dhuunfaa keenya jala oolchine. Kana wakkalaame akkasii amanti beeka duniyaa kuffaaraa. Ee miskiina duniyaa kuffaaraa. Miskiinummaa isiidha koroonaa vaayireesa Covid jedhanii, vaayireesa nuti takkaa ijaanuu hin argin miskiinni kun arguu hin dandeenye. Isaan meeshaan laalanii argan. Irra xiqqaa wahiitu ilaa ammatti aana oowna qaraayse duniyaa guutuu duuba. Akkana beekun duuba. Tokko kaa maal jedhaniini biyya Xaaliyaan achi bahee maal jee, khalaas nuti waa warra dachii goone, waa warra samii qofaa hafe jedhu. Dadhabne jechuudha maala tokko. Kanaafi namni hundi Rabbitti hajama, dhugaan seeyin ati tu. Vaayireessa Covid maal jettaniin, koroonaa moo maali, koroonaa irra xiqqaa wahiiti jantu. Namuu ofirraa taa'ee janaazaa tartiiban awwaalamtu. Inumaa Afrikaa gurraacha miskiina duraanuu rabbumoo jijiru kanarra warra Rabbii dura dhaabbanne jesantu awwaalame. Lafarraa duguugame yoo jedhani malatu. Taa'ee janaazaa laale firaa namuu harka afaan irra kaatee ture. Kanuma kanaaf namni silaa afaan jabaatu tarambi ture, inni nu harka afaan irra kaatee taa'ee ture. Namni silaa mataa jabaatu jaarsanii duuba. Kullu shay Rabbitti haajamaa jechuudha. Jaalatus jibbus, tolaanis dirqittis jechuudha. Itti amanus itti amanuu baatus haajamaadha inni. Hoggaa rakkate oluma qaba. Ameerikaan Rabbi qabdi, Rabbii isii eegu jee Tarambi. Wanni jala gabbee lil Ameerikaa rabbu yahfazuhu jeetu. Garaafi ee miskiina Tarambi. Dirqii shorroysanii mana san keessaa baasan, jaarsi sun garaa nama nyaata. Jaarsa garaa nama nyaatu takkaan, nama dullacha akkasitti hamaa takkaan garre shorroysanii baasan. Hoggaa gandi hiriirri tokko mana inni keessa jiru sanin marse, beeta kiristaana achii qaba maxxansaa, dhugaan seenati. Ta nurratti dhiibbaa godhan san dhugaan seen. Hogga galee namuu waan itti sujuudu qabatu. Ta alaa teenya tuffatan tana dhugaan seeniin siin jee. Beeta mangistii isatti maxxansaadha wanniin. Injiil qarqa qabatee jaarsi Ameerikaan Rabbi isii tiisu qabdii jee. Durumaanuu daa'iman jee Ameerikaan waaqa isii tiisu qabdi jee. Hogga zaahira laaltu ati jarri humaan qabu warra duniyaa si fakkaataami, hogga rakkata dhugaan se'in, dhugaan se'in, dhugaan se'in kadhatu. Buhtaana, buhtaana. Rakkoo xixiqqoo, dhukkuba hanguma nuti beeynu, dhukkuba loonii, dhukkuba harkarroo, dhukkuba lukkuu, kanuma kanaami. Saaris dhukkuba akkanumaan nama dhufu, ka hafuuran dabru, kanuma kanaami. Dachii Rabbii tana ana oona qaraayse nuti amma koroonuma kana keessa argu jira malee wanni isa dura dabre ta foon horii baqate namni. Foon lukkuu baqate. Namni dhukkubni hafuuran dabra jedhanii namni wal keessa yaa'uu dhiise. Khasaaran xayyaaraa fi waan gartee geejjiba jedhan khasaaran duniyaa buute. Lakkoofsan qabu. Kulluun fuqaraa'u ilallah. Namuu gama Rabbitti haajamaadha ilmi namaatu. Namni taligaa duniyaa tana keessatti dandeettii qabu gizee garii warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dachii samii tanaan dhaabee jira. Budalaa'a, nuqabaa'a, nujabaa'a, bihim taquumu samaawaatu wal ardu wa bihim tumxaruuna wa bihim turzaquuna, khuraafaat akkanaa gurra namatti guuraa turan dur duba. Hanga darasichi kiyya dhufee jibbi roorroon ji'initti. Rabbiin dachii tanarra warra kaayee qaba. Warra dachii samiin sababaa isaanii dhaabbattu, warra sababaa isaanii roobni roobu, warra sababaa isaanii rizqiin buutu, Rabbiin gabroottan akkasii dachii tanarraa qaba jedhanii akkanuma gurrarraan nu qara'aa turan gaafa nuti ijoollee ta'u. Dhugaan seyin. Tokko aangoo tana Rabbiin nama tokkotti hin kennine, nabiyyitti illee hin kennine, walaa malaku Jibriilitti illee hin kennine. Nama biroo dhiisii ka ganda keessaa lulluuqatu kana. Kana dhiisii ofirraa kan lulluuqu kun qoonqoo akkana godha kana. Waan argate haa fakkaatu. Akkas jedhaniinitu. Wanni waa nama dararu dachii tana keessa tokko hin jiru. Kullu fuqaraa'u ila Allah. Sheekha warra maal jedhaniini, warra akka amma reefu odeessu san, warra dachii samii Rabbi isaaniin tiise, warra Rabbiin wakiila dachii godhe, warra sheeytichaatu kanatti amana. Sheeyni gabaree tokko dhufanii dhufee gabaree gartee tawhiidatti amantee, gabaree tana barti akka yoo amante abbaan fedhe bakka san irraa sosoosuu hin danda'u. Waa takka qofa beeka, lamaan beekutu takka qofa beeka. Takkittuma san tolchee tolchitee yoo afaan keessa abbaan fedhe afaaniin fuudhu. Isin warra owliyaan humaa namaan godhu, owliyaan humaa naman godhu warra ji'u sanii je'een sheeytichi gabareedhaan. Silaa kami akkana ji'uun irraa maltu. Silaa bar dubbii tana waan ummaan jettu silaa jettu gurbaan je'e, gurbaan warra soddaa dhufee haati aduun sitti dhiitee ka'ii deemii jetteen duuba. Jennaan lakki umma, aduun dhiiteen dhaqqabuun hin bulaa jee. Garuma garaafi intalti maal jette? Waan silaa gurbaan jiru ummaan jette, waan silaa ummaan jettu gurbaan jee, adii rakkoo mataadhaa jette intalti. Silaa ta bulaa jettu eenyu? Silaa haadha tuba. Aduun si dhiitee deemii jetteen. Lakki ummaan, dhaqqabuun hin bulaa jee. Miqiyyoonni rakkatte ta fuudhuu deeman sani qaadhimaa si alatti oofuun kun hin taane. Siyaa dhiiroo, waan silaa mucaan jiru ummaan jetti. Waan silaa ummaan jettu immoo mucaan jee, yaa dhiiroo akka ummataadhaa jette duuba. Silaa amma haqiiqatti namni jecha kana jiru gabareessani malee silaa waa sheeytichaa miti. Isin warra ooliyaan humaa namaan godhu jiru sanii jennaan, ee nuti warra sanii jee gabarichi gaabar qurxi takka malee hin beeku. Ee nuti warra sanii jennaan, aayaata Qur'aanaan beektu, walaa tahsabanna alladhiina qutiluu fi sabiilillaahi amwaatan bal ahyaa'uun inda rabbihim yurzaquun. Oliyoonni Rabbi rizqii Rabbi biraan razzaqama. Yurzaquun jee moo yarzuquuna jee bar gabareen kun? Ni razzaqaman jee moo ni razzaqan jeen? Lakki, ni razzaqaman jee jennaan, eega razzaqaman an ka razzaqu sanin gabbara malee warra razzaqamu hin gabbaru jee. Shoof gabareen sheeyni numa dhaabbate jaan fedhaatu. Sigaleem takka beeka. Adii aditti beeka, gurraattii gurraattitti beeka. Kullu naas gama Rabbii haajamoodha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waa hundarraa'u dureessa. Namuu Rabbitti haajamoodha subhaanahu wa ta'aalaa. Tolaanis xoowwa'an wa karhaan. Namni mu'minaa jaalalaan Rabbii isatti haajama. Gizee hundaa'u. Warri immoo biroo funyu qurquritti hoggaa qabame itti deebi'atu. Garayyutu Rabbi irraa wa kullu amrin alayhi yasiir. Amriin hundi Rabbii keenya irra laaftuudha. Yeroo qabdi immoo akka nuti itti ilaalluu mitu. Gaafa shoshaalistiin lafa guuttee amraachii jedhanii dachii Rabbii saamanii, namni gartee dachii irraa fuudhan ammaa bara kanan seenu jedhe ofirraa xarafa gandatti galee kun baqate. Soomana keessa ganda tokko dhayne, dubbii ajaa'ibaan siimaa dhagayne. Gandi nuti dhayne kun ganda amraachii sani. Ka amraachii walin naqate sani, ka ooyiruun hundi walin naqamte. Gabaree takka wajji ta qalbiin cabxe takka wajji tetteenyee, qalbiin isaanii cabxu, ooyiruu irraa fudhatanii namni ari'ame dhume. Yaa adeero gaa, namni soomana gaa kabiirri kun wayi hima. Kabiirri kun soomanaan usuu ni beekta, hagee tana kaarran dubbanne kun illee soomana ni dubbataa beeka. Soomana kana gaa, yaa adeeroo jennee, akka kabiiratti Rabbiin kun alaa kulli shay'in qadiir, waan tana numaan fattanuudha akkana godhe, fatanaa teenyaa fi imaanuma nu mokkore malee Rabbiin waan kana dhabamsiisuu irratti illee dandayaadha. Akkanaa jennee yogaa, Allah yaa ilma kiyya, firraa dhiisi yaa abbaa naan jee. Yaa abbaa, jara Rabbii wajji jira, firraa dhiisi yaa abbaa jee. Ee miskiina adeeroo, wallaahi qalbii isaa caphee beek hin hafne. Waan inni irraa akkana jeessan Rabbilleen irra laalu namtichi santu waan inni rakkoo inni keessa jiru hin beeka yeroo santu. Dhiisi yaa ilma kiyya, Rabbiin jara. Yaa abbaa kiyya, ilma kiyya, an xiqqallee ture yeroo san, yaa ilma kiyya, firraa dhiisi abbaa jedhe. Yaa abbaa, jara Rabbii wajji jira, dhiisi firraa jee abbaa jedhe. Wallaahi xiqqoon immoo mokkore, amansiisullee hin danda'u jaarsa, nin dhiise. Sooman akkasii yoggaa walit deebine abraachiin jiidee magaazina qorqoorroo saamanii zingoo takka takkatti waliin dheeysantu. Isaanumti sun magaazina silaa ijaaratan diiganiitu. Gizee garii wanni garii, wanni takka hoggaa yeroo eeggatti Rabbi biratti, hoggaa wanni kun deemuu diddee nurra turte, wanni kun kalaas yaa dhiiroo, Rabbilleen akkana jedhanii waan mataa hoqqatan hin qabu duuba. Wanni hundi Rabbi biratti yeroo qabdi, yeroo si eeggatti duuba. Rabbi biratti immoo wanni hundi laaftuudha. Wanni Rabbii keenya irratti jabaatu takkallee, fahuwa yuhyi wa yumiitu wa yakhluqu wa yarzuqu wa yu'xi wa yamna'u, ni kenna, ni dhoorkata, ni uuma, ni soora, ni jiraachisa. وذلك على الله يسير. ربي كنجر laaftuudha سبحانه وتعالى. وامرين takkalleen Rabbi irratti hin jabaatu. Akkanatti amanna akka nama muslimaa tokkotti. Tun aqiidaadha. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى wanni takkalleen isarratti hin jabaatu. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. لا يحتاج إلى شيء، waa takkattilleen haajamu Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Dureessa mootii uf gahe, gooftaa uf gahe, waan tokkotti hin haajamu. Waan uumerraa waan Rabbiin itti haajamu hin jiru duba. غني عن كل شيء. Laal, waa hundarraa dureessa. فالله ليس بحاجة إلى الخلق. Uumatti hin haajamu, inni dureessa. Isaa waka namaa kennu namaa itti haajamu malee Rabbiin namatti hin haajamu سبحانه وتعالى. Ibaadaa teenyarrallee haajaa hin qabu, iimaana keenyatti illee haajamu, walaa tolina keenyatti illee haajamu, jallinni keenyallee humaa isan godhu. لا تنفعه الطاعة ولا تضره المعصية. Rabbii keenya qaceellum nuti qaceellu humaa isaan godhu, jallanni jallannulleen humaa isan godhu. Wanni kun faayidaa teenya. Kuni aqiidaa nama muslimaati. Rabbiin لا يحتاج إلى شيء, waan tokkotti illeen haajamu, mootii uf gaye, mootii uf danda'e. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Wanni takka illee nuti akka Rabbiin jirtu, wanni fakkii Rabbii qabdu hin jirtu. Makluuqni Rabbi سبحانه وتعالى sifa makluuqaan qabu. Uumamni uumame kunilleen sifa Rabbiin qabdu. Makluuqa tokkon fakkaatu Rabbiin سبحانه وتعالى. Wayta akkana jedhan, Rabbiin sifa isa dandeesse, zaata uf dandeesse, beekomsa isaan malu, sifa isaan maltu, zaata isaan maltu, dandeeytii isaan maltu, beekomsa isaan malu hin qabu jechuudha. Aayaatuma tokkicha kana namoonni sifa Rabbii dhabamsiisanis aayaatuma kana qaban, kanumaan deeman. ليس كمثله شيء hin jenne jechuu. Hoggaa ka'anii sifa Rabbii takkas ta Rabbiin hadiisa Quraana keessatti Rabbiin ufumaa dubbate, Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم hadiisa keessatti dubbate, hoggaa sifa saniin ka'ee namni Rabbii yaame, yoggaa akkana jette, sifa tana namaa qabaa, waan amma ati jette kanaa namaa qabaa, sifa makluuqaa Rabbii yaamtayii jee, takkittuma dura utaaletti, qalbiin isaa takkittuma utaaltetti. Sifa beekumsa yoo jedhan, amma nama tokkoonis beekaanuman jedhani kanuma kanaame. Jiraataa hogga jedhan, atis jiraatumaami. Amma jiraata, sifa jireenyaa tana namnis numa qabaami, sifa beekumsaa tana namnis numa qabaa bara. Dandeeytis ilmi namaa ni qaba, dhagayinsas ni qaba, argaas ni qaba. Yoggaa Rabbiin sifa argaa takkaan fakkeeffame, sifa beekumsaa takkaan fakkeeffame, dandeeytii takkaan fakkeeffame, dandeeytii san tana makluuqaa wajjin walitti mazzanuun dogoggorri asit dhufe duuba. Dandeeytii isaan maltu qaba Rabbiin, ta dandeeytii makhluuqaan fakkaan. Beekomsa isaan malu qaba ka beekomsa ilma namaan fakkaan. Harka isaan malu qaba ka harka ilma namaan fakkaan. Zaata isaan malu qaba ta zaata namaan fakkaan. Jireenya isaan malu qaba ka jireenya makhluuqaan fakkaan. Laysa kamislihi shay'un kana wa huwa as-sami'ul basir. Ayatuma kanaatu nafii fi isbaata jaan. Laysa kamislihi shay'un hoggajuu wanni tokko akka Rabbiin fakkaanne lafa kaayee, wa huwa as-sami'ul basir, dhagayaa fi arga Rabbiif sabachiise jechuudha. Dhageeytii ilma namaan fakkaanne dhagaya Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Argiinsa akka Ibnu Abu Haniifan jedhe rahimahullah, ya'lamu laa ka ilmina wa yaqdiru laa ka qudratina. Laal, ni beeka, beekumsa isaa immoo beekumsa akka keenyatiimi. Ni dandaha, dandeettiin isaa dandeettii akka keenyatiimi. Ni dhagaya, dhageensa isaa akka keenyaami. Ni arga, arginsa arginsa akka keenyatiimi. Ka isaa qaba, ka ufii jechuudha. Jarri amma kana moromu zaata Rabbii hin moroman, ilmiin moroman, qudraan moroman, jireenya moroman. Yuhyi wa yumiitu, sifa torba jedhanii tasabachiisan qaban mataa fiitifuu. Eega san ija saniin laalte, tanas ija tanaan laali. Sifa Rabbii sabachiisuun Rabbii makhluuqa fakkaata jechuumi. Allahu akbar, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، وليس يشبهه شيء من الأشياء. Wanni takka Rabbii keenyan fakkaattu, malaayikalleen, anbiyaalleen, rusullilleen, makhluuqni tokkolleenu. وهو السميع البصير، سمى نفسه السميع البصير في جي رب سبحانه وتعالى. آيات مخنات، فالآية في أولها رد على المشبهة، ور صفة ربي مخلوقة فكيس جراتوتي تكا تنuma islaamummaa himatu, ta iimaana himattu. Rabbii keenyaaf subhaanahu wa ta'aalaa sifa makhluuqaa kennite. Ta'aala Allahu an dhalika culuwwan kabiira. Sifa makhluuqaa kennitee mushabbihaa jedhaniin, warra Rabbii makhluuqatti fakkeeyse jedhaniin. Aayaanni kun gamni duraa laysa kamislii shay'un hoggaa jiru warra saniin lole. Wa huwa samii'ul basiir hoggaa jiru warra immoo sifa Rabbii dhabamsiisee jira ammaas faallaan kanaa. Rabbi qulqulleessine jechuu keessa daangaa dabre, jaalala keessa adurreen ilmoo nyaatte akka jedhan. Lakki, waanuma ilmi namaa yaamamuun takka, waan makhluuqni yaamamuun takka Rabbiin hin yaamamuun. Oduma jedhan Rabbi dhabama godhan, adama jedhaniini waan hin jirre takka akkatti himan. Rabbiin namaa olis hin jiru, namaa gadis hin jiru, bitaa mirgas hin jiru, kaabaa fi kibbas hin jiru, nama keeysaas hin jiru, namarraa makhluuqa keeysaas hin jiru, makhluuqa irraa alas hin jiru. Maal jechuudha amma jechi kun? Amma waan hin jiru jedhan takka himi yoo isin jedhan akkamii himta ammaati? Waan tokko kan jiru jechuu ibsuu feete mee akkamii ibsita mee? Waan hin jiru jechuu ibsuu feete akkana ibsita kunoo, samiirras hin jirtu, dachirras hin jirtu, nama keessas hin jirtu, namarraa alas hin jirtu, kaabaa kibba hin jirtu. Bifti kun Rabbumaanuu hin jiru jechuu ta'e duuba. Oduma Rabbiin ammoo jihaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Arrahmaanu alal arshi istawaa jee odoo of yaamuu Rabbi. Minatti umraa godhanii gaafa ahbaashni ganda keessa faceessan, ahbaashni zaman tokko hajjisiisee asiin Maqalee irra baasee Najjaashii ziyaarsisee achiin hajjii geessee bar. Ee miskiina wallahi. Ee miskiina, jaluma yaa'e namni keenya guyyaa sadiis. Maaltu Maqalee fi hajjii walitti hidhe? Mootii gaafa san jiru san gabbaruudha moo isaan jaalachiisuudha moo hujjaanyi maaltu Maqalee irra baasuu fide? Dura mee aqluma namattu maaltu fide? Dirqama dura qabrii Najjaashii ziyaartanii achiin dabartan jechuudha. Najjaashiis hajjii wajji walii hidhamuu qaba. Gaafa isaan nama biroo ari'anii Mina keessa deemanii isaantu daawaa goggodhaa ture. Bakka dubartiin jirtu seene dhufee batachaan tokko ka Ahbaashaa. Ee miskiina Ahbaasha. Beera keessa seene adda beeku nama. Hujjaaja Itoophiyaa kana yoo isaati inni warra Lubnaan seeye kun. Beera keessa seenee Wahaabiin Arrahmaanu al-Arashistawaa jette, Wahaabiin kafarte, Wahaabiin kaafiraa jeen beera keessa dhaabbate. Intalti takka warra Dirdhawaatii jammaata keessa turte. Umaan beeyture dhagahi mee sheekha jette duba. Ati wahuma takkan si gaafadha. Rabbiin suuratu Xaahaa keessatti maaliif Wahaabii je'e jetta? Rabbiin suuratu Xaahaa keessatti Xaahaa maa anzalnaa alayka alqur'aana litashkaa illaa tadhkiratan liman yakhshaa je'ee Arrahmaanu alal arshistawaan jenne Rabbii je'e moo namaa je'e jettee bara. Cal namtichi akkamitti amansiisan? Ban nama biroo wajji haasa'uun siif ta'a, ammoo nama wallaala wajji haasa'uu hin dandeessu beeka. Jecha Rabbiiti moo jecha Rabbiitii miti jettee bara. Kalimaa san booda darasichi baraariin sun achumaa sharaa keessaa bahee kute ture. Gizee garii dubbiin nama qabaa beek. An sheeka tokko irratti hin baradhee ture. Sheeka suufiyyootaa nahwii irra qara'e. Nama nagayaa tokko maal naan jee. Gaafa garii jee guyyaa tokko ijoolleen tiyya dubri nama lama dhufanii xixiqqoon tarra xiqqoodha, baaba, Rabbiin eessa jira jette jedhu. Rakkoo laali mee ati rakkoo. Rabbiin eessa jira hoggaa jette rakkadheetuma harka afaanirra kaadhe, miyyoon tun amma Rabbiin bakka takka illee hin jiru yoo jedhan akkamiif fahamte? Hin jiruu jechuu ta'e. Waan himuuf wallaalee rakkadhee anuma akka taa'e tarra guddoo kottu naa si hima baabaan cinqinee jetteen je, Rabbiin samirra jira jette. Yaa sheekh, duuba ati waan dubri kee beeke mee ati aalimni rakkotti uf ooftee ufuma garee takka hordofuu jecha rakkoo uf nayxee na furte jeeka miyyoon tiyya tarra xiqqo tarra guddoo. Gizee garii jee hadiisni Israa'a, hadiisni mi'raajaa kun ka nabiin asiin samitti ol deeme kun gizee garii hogga kophaa teenyu nu rakkisa naan jee duuba. Rakkanneetuma usna jee duuba. Oofee oofee jarri kun Rabbi sifa Rabbii tana waan Rabbiin kaayerraa yoo baye ilmi namaa guyyuma san dogoggora seenee beeka. Waan takka ka abbarra beeku budaadha jedhan. Akkasii ormi keenya. Namni abbarran beeka jiru budaadha jedhan. Namni Rabbirra Rabbi qulqulleessuu beeku ni jira. Rabbirra namni isa qulqulleessu ni jiraa hin jee. Wanni tun nan fakkaattu ka je'ee ofirraa dhabamsiisu. Nama moo isa? Isarra ka isa beeku jiraa? Namni Nabi Muhammad irra sallallahu alaihi wasallam Rabbi beeku ni jira? Ka isarra Rabbi qulqulleessu ni jira? Waan Rabbiin ufii yaame, ta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbii yaame, osoo Rabbii yaamne rakkoon tun hundi achi cufatte duuba. Hogguma achi sarara sanirraa hadiida baabura hadiida gad lakkise taane waan qabannu dhabne duuba. Yoggaa tanan qabadha jette tana fakkaatu si harkaa dhawa, tana darbitee taan fuuta. Yaa laytanaa kunnaa juhalaa'a jedhan jee ormi sun aakhira umrii deemanii, ah way odoo wallaalaa taanee hafnee maal qabnaa jedhan jee duuba. Wallaalaa wamatti himan dhagayu. Odoo Rabbi san nu godhee jedhan jee. Way silaa wallaalaa taane odoo wawuma ofitti beekuu baanne. Beekumsi hoggaa karaa Rabbi irraa bahe, sarara Rabbiin jee irraa bahe, ra'yiin namaatii fi ilaalchi namaatii fi xiinxalli namaa itti makame, ilmii malee beekumsa malee nama galcha, wallaalaaf nama hawwisiisa. Ahlu sunnati wal jamaa wasaxa jidduu kanaati. Warra sifa Rabbiin makhluuqatti fakkeessellee miti. Warra sifa Rabbii dhabamsiisellee miti, jidduu tana isaan. Waan Rabbiin ufii yaame kitaaba isaa keessatti ni yaamaniin. Waan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbii yaame ni yaaman. Eenyurraa ka'ee warri kun? Sahaabarraa ka'ee, taabiciyootarraa, atbaa'u taabi'iinarraa, ilaa a'immaa afran ga'utti. Sansalanni kun odoo adda hin dhaabbatin zabana dheeraa fixee guyyuma keessaa warri waa shakku dhufee shakkiin itti seente duuba. Karaa sahaabaa, karaa taabiciyyoota, karaa atbaa'u taabiciin, karratti guddannus sani, karra jiraannus sani, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti ufii yaamen isa yaamna, waan inni ufirraa dhabamsiise irraa dhabamsiifna, ta inni fudhate ni kenninaaf, ta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbii isaatiin yaame yaamna, karaan najaa ba'uu isaa kana jechuudha. Maaliif akkana goote yoo jedhan, hunoo kanaaf hin godhe waan jedhan daliila duuba. Daliila qabatamaa jechuudha. Kaabbarra beeku buda wanni siin je'eef hoggaa Rabbiin wassamaa'a baneynaahaa bi'eeydin samii harka keenyan jaarre yoggaa jedhe, a'aa Rabbi dhaati harka hin qabdu. Harki sifa makhluuqati yoo jee tokko ishee lafaa fiigee garuu kalaame bal yadaahu mabsuuxataani yunfiqu kayfa yashaa'u. Harki lamaan Rabbii bal'aadha, akka fedhetti kenna hoggaa jee, a'aa Rabbi lakkii ati harka hin qabdu, yoo harka hin qaba ufiin jette makhluuqa fakkaata. Namni yoo Rabbiin jee maal jedhama kun kaabbarra beeku? Garuu akkana kaabbarra beeku maal jedhin? Budaan lafa guute amma duuba. Wanni lafa guute tun hundi budaadha. Budaa Qur'aanaa, budaa hadiisaa. Ta hadiisatti budaa taate, Qur'aanatti budaa taate. Waan biroo tolfatte. Namni raahaa godhu gizee hunda ilaa khaatimaasatti nama karaa sahaabaatii fi karaa taabiciyyootaa kana deemetu. Namni utaalcha heddummaatu yeroo hunda mazhaba kanarraa kana utaalu, kanarraa kana utaalu, warra karaa sahaabarraa maketu. Hundi isaanii hoggu sadii utaalanii jiran. Amma warri nama jala yaa'u kun mazhaba tokkorraa tokkotti utaalanii, tokkorraa takka aqiidaa takkarraa takka utaalanii, aqiidaa sadaffaa irratti ajalli Rabbii itti dhufee fuudhe. Silaa odaa jalli dhufuu baate kudhanillee ni deematu. Maaltu kan nama rooraasanii beektaa? Jalqabni bade, harfiin aliifi badde, aliif laamitti illee hin qaceeltu jee uummanni keenya. Rabbi irra hin beeynu. Waan Rabbiin ufiin yaame yaamnan, waan Nabi Muhammad isaan yaame yaamna. Alal arshi istawaa yoggaa nuun jee, ee dhuga istawaa Rabbiin alal arshi. Akkamitti ol tahe san sun dalagaa teenyaa beekumsa Rabbii keenyaati. Istawaa moromuu hin dandeenyu. Kana wakalaami ittillee yaana waa garii istawaa moromuu hin dandeenyu. Sifa Rabbi ufiin yaame namni bakka torbatti Qur'aana keessaa istawaa kana jedhu. Bakka torba. Eenyu nama Rabbi irra namni Nabi Muhammad irra Qur'aana hiikuu beeku jira? Litubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim. Bakki tun rakkoo qabdi, aa ummata kiyya irraa dheeysaa maa nuun hin jiin. Egaa isa kan hunjuu qabu waan san. Kana wakalaami. Kana qajeelloo beekaa. Ammallee budaan sun deebitee summii san nama keessa facaasuuf budaan beeloyte tattaa'uu jirti ammas. Budaa beeloyte, budaan ta beeloyte irra hamtuu beeki. Akkasi beeka jedhatu. Khalaqa al-khalqa bi'ilmihi, uumaa kana makhluuqa kana hunda ni uume Rabbiin beekumsaatiin uume duba. Bi'ilmihiin uume duba. Alaa ya'lamu man khalaqa. Wa huwa al-latiiful khabiir. Beekumsaan dalage Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Fakhalquhu daliilun alaa ilmihi bareeduminni jabeenyi samii dachii hoggaa laal meeshaan takka Rabbi nama makhluuqatti hin fakkeessanii meeshaan takka makiinaan takka meeshaan itti fayyadannu takka akkuma kaampaaniin sii wal dhabuun meeshaan wal dhabdiimi kaampaanii jabaan meeshaa jabeessee tolchu bareechee tolchu ka Chaayinaan ta'in Chaayinalleen ka Afrikaa tolchituu fi kan adda addaan tolchiti ka jallo keessa beeki immoo Chaayinuma tanaahu Chaayinaan aylii qabditu Chaayinaan shaaxira afmishaar biyya hunda waan isii fakkaatu tolchiteef du malee Chaayinaan zeeroo jechuudhaafi gowwaan ta'in duniyaa tana guutuu meeshaan qub tokko dhabde meeshaa isiiti duuba. Humna nama saniitiin waan san qopheessitiif duuba. Humna biyya saniitiin. Ani biyya keessa hogga deddeemu hunda meeshuma Chaayinaatiin magaalaa duniyaan ufiin dhaaddu tana hunda keessa Chaayinaa jira. Ganda hundaafuu humna isaatiin tolchiteef duuba. Nutis qalasa xaasaa fi kolkolee nu fakkaattu nu tolchite. Ani magaalaa Dire Dhawaa seenee gaaf tokko magaalaa kolkolee kolkolee xaasaa saanee fal'aana maarroo waan gurguran kana. Wallaahi Chaayinaan namni lama kolkolee san keessa taa'a duba warra gurguru kana bira. Maal asii godha Chaayinaan? Ilaa achitti gad bu'ee qoratee biliclicii fi kolkolee fidee magaalaa tan baatuma takka itti fayyadatta zeeroo duba. Deemtee fuuta ammas. Meeshaan ka wal dhabdu jabeenya kaampaanii isaatiin. Yoggaa meeshaa bareedduu takka garte ogummaa isiiti irraa beeyta meeshaa kanarraa. Jabeenya kaampaaniin sun qaburraa beeyta. Dandeettii inni qaburraa beeyta. Samii dachii yoggaa laalte ilma namaa kana yoggaa laalte uumaa namaa tana yoggaa laalte beekumsaa fi jabeenya nama dachii fi samii uumee duubatti arguu hin dandeessu. Jabeenya ka dachii uumee kana jabeenya isaa agar dachii samiin aayaatun min aayaatillaah dandeettii sana agarsiisa jechuudha. Beekumsa isaa agarsiisa. Waa hunda Rabbiin beekumsaan dalage. Alaa ya'lamu man khalaqa waan lubbuuf tolu beeka. Isa uumeetu beeka. Lubbuun hoggaa manhaja Rabbii jalaa baatee namni tolcheef akka itti jiraattu rakkattee azabamtee dhukkubsattee cinqii seente lubbuun. Odoo akka manwaala Rabbiin uumeef san jala deemte uumee manwaalatti jiruudhaa jiruu jireenyaa kenneef san odoo lubbuun san jala deemte dilli rakkoo duniyaa kun salphaa tayatu. Hogguma sarara sanirraa baanee ufiif tolfachuu seenne wanni amata baranaa karoora nuti keenya amata 5 booda zeeroo tahetu haarawa deebinee keenya ammas tokko. Alaa ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiiful khabiir jedhaniin. Beekumsaan uumee وما كان الله ليعجزه من شيء في الأرض ولا في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. لا صفة ربي لا صفة عليم في قدير هقا ولد دفت. Namni gariin makhluuqni kun beekaa ta'ee dandeettii dhaba. Akkasii bar makhluuqni beekumsa ni qaba dandeettii hin qabu. Kun ammoo dandeettii qaba beekumsa biraa hin qabu. Sifti aliimi fi qadiir Rabbii keenya qofaaf walitti dhufte. Achi dhaabna. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka.